Biraa keessa jira waan ta'eef, miira aadaa keenyatti nu deebisu uumuuf waan kana daleyne. Akkasuma nu jajjabeessaan dhaamsa keenya, live goalii guutaan dhaamsa keenya. Live goalii guutuun iskiriina kana akka waraabame godha. Abbaan fedhe TikTokii kiyya kana hin waraabuu hin danda'u. Kun kafaltiidhaan waan goonedha. Kafaltii tana isumaarraa waan dhufeef iskiriina keenya shoot godhachuu dandeessan maree waraabbachuu hin dandeessanii. Galatooma. Sirbatti isin dabarsaa. Warroonni nu jajjabeessuu barbaadan live goalii akkanaa guuttan dhaamsa keenya. Ani asumattan jijjiirachaa jira uffata. Kiristaana Islaamaan bakka baanu. Kiristaana Islaamaan bakka baanu. Amantiin barbaaddi akkasii ameeku. Kun hojii Rabbiitti Waaqayyo baadhiitu. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Gosa fi kutaadhaan wal fiduu haadhiitu. Gosa fi kutaadhaan wal fiduu haadhiitu. Oromummaa qofaan wal illee tokkummaatii jira majaabu. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Amma yeroon geesse waliin guddannu. Amma yeroon geesse waliin guddannu. Bilisummaa teenyaaf maqaan sochoonu. Tokkummaa katabaa, tokkummaa, tokkummaa, jara keenya tokkummaa katabaa, tokkummaa, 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 tokkummaa. Galatoomaa, galatoomaa, galatoomaa. Galatoomaa, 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 tokkummaa, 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 tokkummaa jaa katabaa jirtan. Ergaa takkaatiitu keessaan na dhaqqabe ibsa. Okay. Akkana Ergaa intala baadiyyaa afaan si qabu kiyyaaf dhiifama. Ergaa yaada ca'umsaa yoo hin ta'in akka hin dubbanne asirratti. Kan ca'umsaa fi kan biraatii miti. Akkuma kutaa hundarraa neexxanitti seenaadhaaf isin waan ol kaayyannuuf jecha tokkummaa kana akka Harargee xumurtaniin tokkummaa nu afeeraa, akka Jimma xumurtaniin tokkummaa nu afeeraadha, seenaaf isin kaayyannaa jechaa jira. Galatoomaa jeen, galatooma, abshir, ni affeerraani. Akkasuma galmee ijoollee Arsii goolabnee jirra waan ta'eef coiniin asii amma qabatanii dhuftanii galmaa'uu baatus kan itti ol deebitanii isiniif galmeessinaa gaafa kutaa Oromiyaa guutuu waliin dorgomtanii. Namni keessafuu ijoolleen biyya Arabaa jirtu namaddii bakka guddoo qabdi, isaan galateeffachuun barbaada. Axaan tana ijoolleen akka waan ofii akka faffeemasoota ta'an kuni waan kanarratti gaafan dalagu takkaa dhufaniitillee namatti hin dhaabbanne, har'aa dhaabbachuu isiif galatoon siin jaa, aaran duraan sitti aarillee sirratti qufeetiin jiran jaa. Garuu ijoolleen madaamii, ijoolleen biyya Arabaa jirtan hedduu takkan isin jaaladha, hedduu takkan isin kabaja, bakka guddoon isin maddii qaba. Akkasuma Liinaa akka roolaa san akkanarraan taane, roolaa jechuun mana kana keessatti bakka Arsii buutee nama yeroo hedduu galgalarra na wajji taphachaa jirtudha. Galgaluu uffata aadaa uffattee mana kanatti shaashanbaa na gootudha. Eegan sagantaa kana eegale garuu akka tasaa ta'e networkiin ishii hojjechuu hin dandeenye. Roolaa kiyyaa, hedduun si jaaladha, hedduun si kabajaa, garuu carraa kana argachuu dhabuu kee hedduu na gaddisiise, maalin sii godha? Akkasuma Liinaanis shaggooyyeedhaan akka ajaa'ibatti shaashanbaa naa godhaa turte. Mana kana taraa hedduu agarsiisa hedduudhaan agarsiisuudhaan dandeettii ajaa'ibaa qabdi. Liinaa, yoo jala jiraatte dafii argadhu. Ijoolleen Arsii gaa shaashanbaa nu godhaa jirti. Asumaan karaa Madda Walaabutti isin dabarsee waan Maddi Walaaburraa hafeen karaa ijoollee teenya yaanaa jechuudha. Sooree, viidiyoon keenya jiru. Liinaan as jala jirti. Dhageeffadhaa, sagantaa kana Oromiyaa irraa gurguddaa dabarsaa jiran, hayyoota Oromoo gurguddaa jala jira. Waan nama ajaa'ibsiisu dhageeffadhaa, barnoota guddaa nu ta'a waan taateef Oromiyaa irraa itti fufaa yaada keessan. Sagantaa kana namoota hedduutu hordofaa jira. Namoota hedduutu isinii Low battery, please charge. Lallaba tokkummaa gochuu jirtanii waan addaatu dalagamee seenaa Namoonni dorgomanis aadaa, duudhaa kutaa isaanii hundayyuu ibsatanii fedhinnaa fi jaalala qaban hunda deemsisuun isaanii ifin akka biyyaayyuu barnoota ta'ee, sagantaa kana irratti manneen uffanni aadaa itti gurguramuu fi Sagalee sagantaa godhuuf yaadamaa jira. Jabaadhaa, itti fufaa. Baay'ee gaariidha. Galatoomaa, namni tetteettanii yeroo keessan dabarsaa jirtanis ulfina isiniin mala. Ulfaadhaa isiniin jenna. Galatooma, Oromiyaa biyyuma abbaa keenyaa irraa kallattiidhaan bilbiluudhaan yaada nu kennitanii fi akkasitti ammoo nu jajjabeessitaniif ammas irra deebinee galatoomaa isiniin jenna. Fakkeenyummaa guddaan gama social mediaatiin kaleessa dirreen TikTokii kun maqaa gaariin hin turre, qilleensi gaariin hin turre, bakka Oromoon itti cabe keessaa tokko, Oromoon itti wal xiqqeesse keessaa dirree kana ture. Kana hundaa cabsanii jiilli isin argitan kun sagantaa kana qopheessanii jiranii. Dhugaa dubbachuuf galatoomaa, isinis yaada nu kennitaniin turtii gaarii isiniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa, kallattiidhaan sagantaa Ulfaadhaa, keenyatti fayyaa ta'a. Ulfaadhaa, thank you, galatoon. Galatooma, galatooma, galatooma. Hundi keessanuu galatoomadha. Ammallee irra deebi'uudhaan warroota galateeffachuu barbaadu jira. Akkasuma Madda Walaabuu, Sooretti, Mi'a, akkasuma Muttiidha. Jaroonni kun koree ta'anii na wajjin qindeessanii warra waan kana godheedha. Hedduu takkan isin jaaladha, hedduu takkan isin kabajaa, irra deebi'uun ammallee galata isin galchuu barbaada. Hoggarree kun tana ijoollee qimamii madaamiidha. Galata galchuuf isin keessaa irraanfachuutu na galabanni jee. Akkasuma irra deebi'uudhaan marti keessa warroonni jala jirtan tap tap gochuudhaan fi live goalii guutuudhaan na gargaaraan dhaamsa kiyyaa, galatooma. Oromiyaa fi Boontuun ni bu'an gaa. Ayyee. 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 Galatoomaa, hundi keessanuu dhugaa galatoomaa. Isin yaamnaa maqaa keessan. Nin jenna. Oromiyaa asii yaamna waan ta'eef hin badina jala. Ayyee, okay, asuma jalaan jira. Asumaan jira. Waan ofiitis hin badini. Itti aansuudhaan carraa ijoollee Harargee, Liinaa. Liinaa. Liinaa waa barreessi. Okay. Liinaa intala baadiyyaa mee namni biraa. Assalamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ibsaa neetiin kiyyan dalaguu neetii nama birootiin seena. Keessaa bee muneera. Itti ergi. Keessaa bee itti ergi muneera. Neetiin kiyya na qaqqaba. Kana muniraatiin seena. Suuraa gadi. Gurmeessaa, thank you so much. Mana babbareechite. Warri komantii barreessaa jirtanii carraa nuuf laadhaa. Ibsaa, mute irra jirta. Gurmeessaa, galatamii. Liinaa. Dhugaa dubbachuuf jiil Ibsa Kan biraatiin kan muniraatiin seena neetiin kallattiidhaan kiyya na sagantaa kanarratti qaqqaba. dorgomaa jiran istiidiyoo seenanii jiranii. Mee kan Muniiraa san ergire. Liinaa Gasii jala. shamarree gameetii dorgommii kana jalqabarraa kaastee dhuguma dubbachuuf Ergi. Kan Muniiraa sun kamiree nu garsiisi, maqaa gastii keessa hin jiru. Muniiraa Wanna Mahammad jaa. qaba marroo irra jira. Okay, ye. Kana mute irra kaaye. Mee san bani viidiyoo. Sun daraan himuu bare laal. Keessaa bahi, keessaa bahi, keessaa bahi. Intala baadiyyaa mi'a akkasuma sooratti namni nama qabdan yoo qabaattan isiniif kannaa natti as kannaa nin galta. Ijoollee Harargee keessaa akka fiddan. Irraan beena. Okay, wanni dareeloo abbaa manaa ishiitti wajjin. Dureeloo tuma kameera deemee taphisa. Hayyee, Na'iimaan Jaarsoo asirra jirta? Na'iimaa Jaarsoo asirra jiraata. Kottu seeni. Jawwaala hundi keessaa Kana deemu. kiyya keessaa ni Na'iimaa Jaarsoo Dareeloof asirra abbaa jirta? manaa wajjin. Dareeloof abbaa manaa wajjin. Dareeloof ababaa wayii abaaboo wayii ergi. Dareeloof hangaree kun tanaa nagalchaachaa jirti. As jala jirti hangaree kun tanaa. Dareeloof. Tan teekstii godhaa jira. Urjiin illee dorgomuu barbaaddi garuu. Dareeloof. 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 Eessa jirtu ree? Yoo warra katabne san yaamne inuma hin jiran. Maaliif akka ta'e hin beeku. Shabakaan isaanis hin dalagu. Liinaan karam kutte. Liinaa mana keessatti ni gartanii. Liinaan hafuun taatu warra dorgomuu qabdi. Dirqama. Liinaa. Haadha komantii ilaaladha. Liinaa galchaa jaa jiranii bara. Liinaa abaaboo darbi keetumaan illee taatu. Daree loof hin jiru ninu. Ara waa katabaadha. Liinaa abaaboon qabdu keessaa. Isin kan Muniiraatiin seenti bara obsaayyee. Isin kan Muniiraatiin seenti. Liinaan moo? Ee, ka jaalmarra gubbaa jiru. Bar kan Muniiraa san galcheen tureen ifirraa darbeera. Ee, Muniiraa Maammed jaalmarra gubbaa jira. Ee, deebisii ergadhu jeemme. Gastii keessaa bahamee warroonni gastii keessa jirtan marti keessan. Deebisii ergadhu mee. Adummaa yaasi bakka XX tuqiti baasa warra gastii keessa jiru. Yaa keessaa gab odoo isaan keessaa gabbaasu nu Osoo dalagaa. akka duraanii gootee bara ofii keetiin invite gootee bareedaadha bara. Warri gariin invite hin godhu.